Hayyee, maqaa kee fi egaa bakka irraa dhufte. Ani maqaan koo Waaqoo Callootan jedhama. Dhalataa godina Shawaa Bahaa Fantaalleeti. Ka jiraadhu immoo amma magaalaa Finfinneeti. Waaqoo Calloo, sirba aadaa Karrayyuutiin baay'ee beekamta. Jalqaba seensa Irreechaa irrattis immoo yeroo itti maree dura buutee dargaggoota kana gara malkaatti buusaa turte si agarreerra. Egaa mee aadaa ofii akka kanatti, eenyummaa ofii sirbaanis ta'ee huma danda'an hundaan, humna ofiitiin illee qaamaan illee deemanii irratti hirmaachuun miira akkamii qaba? Miira gammachuuti. Maal maal jennaan, irreessa jechuun duudhaa keenya, eenyummaa keenya. Irreessa jechuun jaalalaasi. Irreessa jechuun bakka waan an jedhee ibsu hin beeku. Baay'ee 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 jaalala guddaa uummata kana jaalachiisee walitti kan fide irreessa. Irreessa kana irreeffachuuf kan dhufu Oromoon booruu gannaa, rooba gannaa, dukkana galaanni guutu kana ce'ee asitti wal arguun isaa gammachuu, yaa Waaqa galata keeti, galata Waaqaaf galchuuf asitti wal arge jedha. Hayyee, artistii Waaqoo Calloo yeroo hundumaallee uffata aadaa uffataa jedhama. Guyyaa Irreechaa qofa miti, uffata aadaa isaatiin miidhagee uffata aadaa kan Oromoo Karrayyuutiin beekama jedhama. Dhugumayyuu immoo ulfoowwan baay'eedha harka kee irratti illee kan argaa jirru, morma kee irratti. Bifa kanaan miidhaganii deemuun, eenyummaa ofii mul'isuun Oromoo kamirraayyuu hin eegama. Afaan kee irraa akka isaan dhaamsa dhagaan hin barbaada. Mee Oromoota biyya keessas ta'ee biyya alaa jiraataniif dhaamsa dhaamtu yoo qabaatte. Jechuun Oromoo ta'uun of ta'uudha dura. Ani Oromoo jechuudhaaf of taatee, of fakkaattee deemuun dirqama. Maaliif, namni of ta'ee hin deemin eessayyuu deemee hin gahu. Dura of ta'uudha. Gaafan of ta'e, ani eenyu jedhee, ani Oromoodha jedhanii, Oromoo san fakkaadhuun qaba. Oromoo saniin, aadaa kan koo saniin itti boonuun qaba. Tokko tokko aadaa isaa san akka wannotti kan laalu jira. Suni aada maleedha, aadaa miti. Ani sirba aadaa kan Karrayyuutis, kan Ituu, kan Shawaa, kan Booranaa, kan Gujii, kan Arsillee hunduman hojjedhaa jira. Aadaa aadaa waan ta'e hunduman hojjedha, Oromoo hunda. Kanaafuu aadaa kootiin boonuun koo, eenyummaa kootiin boonuun koo ofii kootiif qodan taane, uummata kootiifis ofii kootiifis ittiin miidhaguuf, aadaa koo calaqqisiisuuf wanni uffadhee deemuufi. Aadaan kan kee eenyummaa keeti, ulfina keeti. Kanaafan abbaan namni of taa'aadhaan jaa, Oromoo hundaanuu nama hoggaa of ta'e bareeda. Artistii Waaqoo Calloo, yaada nu laatteef hedduu galatoomi.